السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفونا جالتمتو تافي كبجمتو تومو تورومو جرتو بكم سنجرتنتي نجا في كبجان كان نسبر عجراتو ما شاء الله مشا بريدا مشا عجيبة يشودا مشا أدرا أكاس مامو مشا بايك أبد دسين فيجر يشودا مشان كنارا مشا عجيبة تيجي كم سنرجع جرتان كان أكاس ما بايك تلي ربي كان جا يسيف عقول وربنا جا نتاجر تسجيل أو بوليتي تينا ما شاء الله مشا بريدا يشودا مشان يسي akkuma isin argartan kana meeshaa ajaa'ibaati jechuudha. Rakabootiilleen rakabootii diimlaayitiiti jechuudha. Yoo irraa baasee isiif hin ta'uu fi rakabootii kana kinoo akkuma isin argartan kana diizaayiniin isaa garaa keessaa kinoo kana mul'ata. Rakabootiin kun kan diimlaayitiiti. Diizaayiniin isaa diizaayinii keekiiti jechuudha argartanii. Keekii tadarraabiti kinooti diimlaayitiidha garaan isaa keessi. Rakabootiin kun maashaallah rakabootii jiddu galeessa jechuudha. Akkuma isin argartan kana meeshaalee ajaa'ibaa meeshaa babbareedaadha jechuudha. Meeshaan obboleettii keenyaa rabbi nagaan isii itti galchuudha. Meeshaa ajaa'ibaa meeshaa babbareedduu bitattee jirti jechuudha. Argaa jirtanii. Maashaallah kana gaasiif haa ta'uuti. Meeshaa ajaa'ibaa kanneen meeshaa babbareedaa kanneen bitattee jechuudha obboleettiin keenyaa. Kinooti akkuma isin argitan kana meeshaa xiqqaadhaa miti meeshaa qarshii guddaati akkasuma akkuma isin argartan kana kinooti akkasuma kennaa haadhaaf fi haala kanaan qopheessitee jirti. Akkasuma kana qofaa miti uffata daa'ima ofiillee jechuudha. Ofiifillee meeshaa aadaa jechuudha. Ofiifillee meeshaa aadaa qopheeffattee jirti. Akkasuma meeshaa aadaallee akkasuma kennaa obboleeyyan ofiitii fi haadha ofiitiifillee jechuudha. Daa'ima ofiitiifillee akkasuma immoo Ramadaana kanaafi abbaa manaa ofiitiif haadha ofiitiifillee haala kanaan qopheeffattee jirti jechuudha obboleettiin teenya maashaallah rabbi sirraa jaalatu akkasuma immoo obboleessa ofiitiifillee qorqoorroo fi bismaarii jechuudha nama hundaaf goote wal qixxeessite jechuudha nam tokkorraallee osoo hin hambisini haala gaariidhaan wal qixxeessite ofii bichaa bitattee hin dhiifne akkasuma immoo obboleeyyan ofiitiifillee haga humna ofiitiin gooteefii jirti jechuudha maashaallah akkana fakkaata meeshaa kanneen ammoo tokko tokkoo fi gara gatii isaatiitti yoo isin deebise ammoo haga xumuraatitti na wajjin turaa isiniin jedha. Saarbisii warqammaadha. Saarbisii warqammaa jechuun kinoo kana saarbisii warqammaa kun firee afur jechuudha. Sadii jechuudha. Akkuma argartan kun saarbisiin kun sadarkaa qabdi. Isiin tun ammoo oriijinaalidha jechuudha. Ka haqatu illee hin jira. Inni kun ka haqatu miti. Oriijinaaliidhaan firee sadiin isaa jechuudha. Birri 3,000 fi 500 jechuudha. Firee sadiin isii akkanatti walirra birri 3,000 fi 500 jechuudha. Itti aansee ammoo saanii feermuuzaa jechuun akkuma isin argartan kana kinooti saanii feermuuzaa jechuun saanii kana namni hin beekne jiru saanii kun abbaa afuriiti gatiin isaa ammoo birri 5,000 jechuudha argartanii isaa gatiin isaa birri 5,000 jechuudha akkana fakkaatti jechuudha. Inni biraa ammoo siinii fannooti siinii fannoo kinoo kana jechuudha. Siinii fannoo kan xiqqoo fi guddoo jira. Isin himee jira. Isin kun guddaadhaan jechuudha. Isin bitattee guddaadhaan akkuma isin argartan kana akka jabanaati jechuudha. Siinii jaaf keessa qaba. Siinii isaallee gurguddaadha. Gatiin isaa ammoo birri 2,500 jechuudha. Siinii fannoo kun gatiin isaa birri 2,500 jechuudha. Inni biraa ammoo makarajii abbaa gadaa fi makarajiin abbaa gadaa fi waa hunda qaba jechuudha as keessa makarajiin kun kinoo kana jechuudha waa hunda qaba as keessa kinooti jabana qaba jabana magunaa qaba as keessatti ammoo ka itti qannasan qaba as biraa ka sukkaaraa qaba jechuudha kurreen isaa as keessatti as biraa siinii maqammacaa qaba siiniin isaa siinii 12 jechuudha gatiin isaa 3,000 fi 500 jechuudha gatiin isaa 3,000 fi 500 jechuudha waan guutuu qaba ka aanan itti qannasan qaba jechuudha as dafisanii kan kaasee qannasan qaba gatiin isaa 3,000 fi 500. Inni biraa ammoo timira kiiloodha. Timira jechuun kiiloon takkatti birri 330 jechuudha. Isin kiiloo 4 bitattee kiiloon 4 ammoo 1,000 fi 300 fi birri 20 jechuudha. Kiiloo 4 bitattee kiiloon 4 kinooti kiiloo 4 garagaraatti abbaa manaatii fi haadha ofiitii bitte jechuudha. Inni biraa jookii maayikaadha. Jookiin maayikaan namni hin beekne hin jiru. Viidiyoo kiyya keessa baratamaadha. Kinoo kana jechuudha. Ifa mana rataa isin jarjarsaa jira roobni waan dhufeef jiruuf dura aduudha jookiin maayikaan kana jechuudha gatiin isaallee birri 3,000 hin beektanii jookiin maayikaan kana jechuudha dheeraadha jechuudha hin beektanii gatiin isaa birri 3,000 inni biraa ammoo jookii warqaammaadha jookii warqaammaa kana aynata baay'eedhaan bitattee
jookiin warqaamaan tokko adiidhaan bitattee tokko ammoo iyyuu kinoo kajalaa kanaan bitattee jechuudha. Lachuuyyuu 2,200 hin beektanii lamaan isaa 4,000 jechuudha. 2,200 jechuudha. Inni biraa ammoo safeediidha. Safeediilleen isin mul'isa. Inni biraa ammoo iyyuu safeediin kan buddeena irraa baasanii jechuudha. Mana hafee jira. Inni biraa ammoo distii maajistikiidha. Distii maajistikiin distii kana kinuuti. Distii maajistikiin distii kana hin beektanii. Distiin kun fireshanii distii baay'ee orijinaaliidha. Distii maajistikiin distii kana namni hin beekne hin jiru. Distii maajistikiin gatiin isii birrii 10,000 jechuudha. Distii maajistikiin gatiin isii birrii 10,000. Inni biraa saanii waxiitii nyaataati. Saanii waxii aynataati. Saanii waxii aynataallee kinoo kana jechuudha. Abbaa aynataa kinoo kana abbaa aynata 5 jechuudha. Isa kana jechuudha. Gatiin isaallee birrii 1,200 jechuudha. Baratamaadhaan hin beektanii 1,000 birrii 200 jechuudha. Inni biraa kaawuyaa uffataati. Kaawuyaan uffataa kun isa kanaan jechuudha. Kan isin dhibbisiisu kinoo hin beektanii asiin kun kan racca'u jechuudha. Kinooti asiin kan bishaan racca'usanii isa kana akkuma isin argattan kana gatiin isaa birrii 2,600 jechuudha. Orijinaaliidha. Kan qannasullee hin jira kinoo kana jechuudha. Asiin kun ammoo iyyuu kan bishaan uumamaa itti qannafatan qaba jechuudha. Gatiin isaa birrii 2,600 jechuudha. Inni biraa ammoo iyyuu minxaafii arabba araattiidha. Minxaafiin kun achirraa kaasee uleebba araattiidha. Achirraa kaasee hanga asiiti jechuudha. Minxaafiin kun achirraa kaasee hanga asiiti jechuudha. Minxaafii guddaadha. Baay'ee guddaadha. Araat uleeb 2 irra 4 jecha. Qubatiin isaa kinoo garaan isaa 2 jechuudha. Qubatiin isaa bal'inni isaa garaan isaa 2. Qubatiin isaa ammoo 4 meetira 4 jechuun haga guddatu argatanii achi firaashii jala oolee asii kaasee achi firaashii jala oolee meeshaa nagaa irra daradarame achinillee firaashii jala illee oolee jechuudha. Baay'ee guddaadha. Dheeriin isaa meetira 4. Garaan isaa ammoo iyyuu meetira 2 jechuudha. 2-4 jechuudha. Akkana fakkaataa baay'ee guddaadha. Gatiin isaa 8,000 fi birrii 800 jechuudha. Inni kun ammoo minxaafii garaallee 2 qubatillee 2 jechuudha. Kana jechuudha. Minxaafii kana garaan isaallee 2 qubatiin isaallee 2 jechuudha. Kinoo kana 2 naa bitinaan jettee 2 bitee fi lachuuyyuu turkiidha jechuudha. Argaatanii made in Turkey jedha. Lachuuyyuu turkiidha. Kunillee turkiidha. Sunillee turkiidha. Minxaafii orijinaaliidha jechuudha. Kun ammoo iyyuu 4,000 fi 900 xiqqoon 4,000 fi 900 guddoon ammoo 8,000 fi ammoo iyyuu saanii shoorbaati. Saanii shoorbaallee kinoo kana jechuudha. Baratamaadha. Hin beektanii waa hundaaf keessaa qaba. Saaniiwwan isaa kinooti asirratti daradarame jechuudha. Haala kanaan inni kun cilfaadha. Inni kun ammoo kidaanii guddicha jechuudha. Maankaan isaallee asuma keessaan jira jechuudha. Maankaan isaallee as keessan maramee jira jechuudha. Wanta guutuun isaa ofirraa qaba jechuudha. Wanti inni ofirraa hin qabne hin jiru. Kinooti haala kanaan qophaa'ee jira jechuudha. Argaatanii haaluma isin argitan kanaan akkana qophaa'ee jira. Cilfaan guddaan kun isaati jechuudha. Akkana daradaramee jira jechuudha. Haala kanaan maashaallah jedhaati. Kinooti akkanatti akkana jira jechuudha. Gatiin isaa immoo iyyuu birrii 7,000 jechuudha. Firii jaafurraa qaba. Gatiin isaa immoo iyyuu birrii 7,000. Fermuuzii adiidha. Fermuuzii adii jechuun isa kana jechuudha. Kinooti fermuuzii adiin isa kana gatiin isaa immoo iyyuu birrii 1,600 jechuudha. Inni biraa immoo iyyuu fermuuzii magaalaa. Fermuuzii magaalli kana gatiin isaa immoo iyyuu 1,000 fi birrii 500 jechuudha. 1,000 fi birrii 500 jechuudha. Saanii firee 2 jedha. Ka cilfaa qabu saanii firee 2 ka cilfaa qabu kinoo kanneen jechuudha. Akkuma isin argattan kana cilfaa qaba. Maashaallah keessi isaallee bal'aadha. Baay'ee bareedaadha. Cilfaallee qaba. Jalaallee saarvisii irra kaa'atanillee qaba jechuudha. Akkani bareedee isin dhiyaata jechuudha kinooti. Gatiin isaa birrii 1,000 fi 500 jechuudha. Waxiiti jechuudha innillee saanii waxiiti. Anne biraa distii siraamikiidha. Distii siraamikii bareedduu akkana fakkaatu tana jechuudha. Distii siraamikii kana distii siraamikii bareedduu tana jechuudha. Maashaallah haala kanaan bareeddee dhiyaattee jirti jechuudha. Baay'ee bareeddi. Tokkoffaadha distiin siraamikii kun sadarkaa baay'ee qaba jechuudha. Kun ammoo kun kinoo yoo ilaaltan mukokoodha jechuudha. Mukokoo jechuun bakka distii siraamikii keessaa orijinaaliin mukokoodha. Mukokoo osoo ta'uyyuu isiin kunuyyuu sadarkaa baay'ee qabdi. Argaatanii nusuu qulqulluudha. Siraamikiin isiillee ol jalatee malee gubbaan isii jechuudha. Gatiin isiillee akkasuma hin dabala jechuudha. Distiin abbaa sadii kun jechuudha.
tagattiin isii qannasuullee jira jechuudha kinooti mukoo oriijinaalidha jechuudha distiin kun gatiin isaa ka baay'ee qannasuullee hin jira jechuudha isii tanaan ta'e jechuudha tabirri 5,000 illee hin jirte jechuudha tun garuu birrii 7,000 adiin barruun tokko birrii 5,000 namoonni bitachuu barbaadan kanaan ta'e isaan ta'e isiniif bita jechuudha birrii 7,000 kuni adiin barruun sun ammoo birrii 5,000 jechuudha akkana fakkaatti maashaallah daa'imati caamman daa'ima isa kana jechuudha caamman daa'ima kinooti isa kana akkuma isin argitan kana kinoo kana gatiin isaa birrii 1,600 daa'imni waggaa 8 ka isaati jechuudha caammaa bareedaadha kinooti akkuma isin argitan kana kinoo kana jechuudha 1,600 jechuudha inni biraa ammoo surree jiinsiidha surree jiinsiin surree kana jechuudha kinooti surree jiinsiin surree kana jechuudha kinooti akkuma isin argitan kana surree jiinsiin surree kana maashaallah gatiin isaa ammoo birrii 700 jechuudha inni biraa ammoo surree kiisii qabdu kana jechuudha kinooti surree kiisii qabdu jallisii laastikiidha isin ammoo birrii 900 jechuudha inni biraa ammoo shaamiziidha shurraabii furdaadha kinooti shurraabiin furdaadha michooti qaba jechuudha korontaa isaanii miti michooti qaba akkasuma ammoo bareedduu dhalle akkuma isin argitan kana shaamizii michooti qabdillee jechuudha laaftuu waan taateef jallisii akkana gatiin isiillee birrii 900 jechuudha akkana fakkaatti inni biraa shiita ijoolleedhaaf obboleeyyan ofiitii kan tokko kinoo kana jechuudha shiin kunniin hin beektanii mitira 3 fi ruubiidha gatiin isaa ammoo birrii 400 jechuudha kunillee kana jechuudha kalammaffaa kararillee babbareedaa bite jedhee yaada kana jechuudha kunillee 3 ruubiidha argattanii gatiin isaa kunillee birrii 400 jechuudha 3 ruubiidha lamaan isaa wali 800 inni biraa immoo kahaadhaati kahaadha maqarabaa fi shiita jechuudha walirratti jechuudha kun ammoo shiitiidha argattanii kuni maqarabaadha kuni maqarabaadha maqarabaallee bal'aadha jechuudha kun isin argitan kana maqarabaa bal'aadha kun ammoo shiita jechuudha argattanii kun ammoo shiitiidha argattanii kararilleen bareedaadha jedhee bitee hin haqatu gara haqatu waan hin qabnee fi gatiin isaa lamaan isaa walirratti birrii 800 jechuudha shiitaa fi maqarabaan jechuudha walirra gurgurama walirratti birrii 800 jechuudha walirratti kinooti karariin jaraa tokko walirra birrii 800 jechuudha haadhaaf bittee rabbi sirraa jaalatu inni biraa ammoo qorqorroodha qorqorroon luukiin isaa jechuudha qorqorroon maqaa qaba inni kun tokkoffaadhaan bite jechuudha qorqorroon kamuu maqaa qaba inni kun ammoo luukiin tokkochi birrii 500 kunillee luukii 10 kunillee luukii 10 walitti luukii 20 520 yoo baay'isan 10,000 ta'a jechuudha luukii 20 jechuudha luukiin takkattiin 500 ka qannasullee hin jira jechuudha luukiin takkattiin birrii 500 ka dabalullee hin jira ka qannasullee hin jira luukiin takkattiin 500 luukiin 20 ammoo birrii 10,000 jechuudha kamanaan ijaaranii inni biraa ammoo qorqorroo jedheera ka bismaariidha bismaarillee kunoo kana bismaariin kun ka xilaatii akkuma isin argitan kana ka xilaatii luukiin takkattiin ka xilaatii luukiin takkattiin afaan Oromoo balleessitummaa qaqqaabii inni biraa bismaariidha bismaariin kinooti bismaariin xilaatii ka gubbaan isaa akka xilaa qabu san jechuudha kiiloon takkattiin 250 kiiloon 3 ammoo 700 fi 50 jechuudha akkanuma guutuma isaa ishii guddateef jechuudha inni biraa ammoo konfartii algaati konfartii algaa kanaan naabit naan jette jechuudha kana bitee fi kun ammoo hin beekanii waanuma guutuu isaa qaba jechuudha waanuma guutuu isaa qaba jechuudha wanti inni hin qabne jiru as keessaa kinooti onnee qaba ka onnee qaba isayyuu lama qaba jechuudha inni biraa ammoo kanallee lama qaba jechuudha argatanii kanallee lama qaba inni biraa ammoo konfartii kana jechuudha garaa keessaallee algaalimsii kana qaba jechuudha garaa keessaallee algaalimsii wanni algarraafan kana qaba jechuudha bifa diimaa kanaani
Inni biraa immoo konfortiillee of keessaa qaba jechuudha. Kinootii konfortiin isaallee kan isin argattan kana kinootii akkana jira jechuudha. Maccaawushaa kanneen qabaa kanaan naafiti naan jette anillee kanneen waan biteef jechuudha. Video waraabaan saniif cufaarra deebi'aa badaluu. Kinootii kanneen qaba jechuudha. Kan isin argattan kana waa afur qaba argattanii kanneen qaba. Gatiin isaa ammoo birrii 6,200 jechuudha. Gatiin isaa birrii 6,200 jechuudha. Akkana fakkaata. Waan haganaati gatiin isaa 6,200 itti barbaadanii bituu dandeettan jechuudha. Akkuma isin argamu kana kun isaa birrii 6,200 jechuudha. Konfortiini 6,200. Inni biraa immoo televiziiniidha. Televiziiniin televiziiniin kinootii televiziinii guddaadha. Abbaa inchi 43ti. Abbaa inchi 43ti televiziinii guddaadha jechuudha. Akkuma isin argattan kana meeshaa isaa guutuu qaba jechuudha. Kinootii akkuma isin argattan kana televiziinii guddaadha. Gatiin isaa televiziinii kana 22,000 jechuudha. Gatiin isaa 22,000. Kana waraabaa televiziiniin maqaan isaa kun istaariidha. Kan qannasullee jira jechuudha. Istaariidha. Istaariin 22,000 jechuudha. Televiziiniin gatiin isaa qannasullee hin jira jechuudha. Yoo barbaadanii ka gatiin isaa qannasullee hin jira. Kun ammoo istaariidha. Gatiin isaa ammoo birrii 22,000. Meeshaan isaa jechuudha. Dishiin kinooti. Dishiin guddichaan jechuudha. Akkasuma ammoo deefiillee kanaan jechuudha. Gold staariidhaan jechuudha. Meeshaa isaa guutuu qabate jechuudha. Gamade qabate waa hunda qabate 3,000 fi birrii 800 jechuudha. Meeshaan isaa 3,000 fi 800 inni ammoo 22,000 jechuudha. Akkana fakkaata. Inni biraa immoo uffata xurii itti guuranidha. Uffata xurii itti guuranii kinoo kana jechuudha. Akkuma isin argattan kana guddaadhaani. Kinoo argattanii guddaadhaallee akkasuma maashaallah orjinaaliidhaallee gatiin isaa birrii 600 jechuudha. Akkasuma madabraa taatifiidha. Madabraa taatifiillee kinoo akkasuma of keessa dirametti as keessa jira hin beektanii kunillee birrii 600 jechuudha. Inni biraa immoo rakabotiidha. Rakabotiin kinootii akkana fakkaata jechuudha. Rakabotiin kun kan diimlaayitiiti. Rakabotiin kun kan diimlaayitiiti jechuudha. Inni kun maaliif yeroo hidhuu na dhibaa waan ta'eef kinootii rakabotii diimlaayitiiti isiniin mul'ata. Akkana fakkaata. Rakabotiin kun jiddu galeessa jechuudha. Guddaadhaa xiqqaa sanniini miti. Isa waan ta'eef guddaadhaa gatiin isaa birrii 2,000 jechuudha. Rakabotiin kun gatiin isaa birrii 2,000 jechuudha. Inni biraa immoo saanii raaniiti. Saanii raaniillee kinooti. Saanii raanii kun aynata baay'eetiin jira. Gabaabaa tokkoon illee hin jira. Inni kun garuuyyuu argattanii dheeraadha. Haganii dheeratu argatanii. Abbaa firee afuriiti. Inni kun dheeraadha jechuudha. Kana ta'ee gabaabaan illee hin jira. Kun ammoo gatiin isaa birrii 4,000 jechuudha. Gatiin isaa birrii 4,000. Inni biraa saanii faandishaati. Saaniin faandishaa kinoo kana jechuudha. Ka jalaan itti galbu qaba. Innillee kana jechuudha. Kun xiqqaadha. Xiqqaan kun birrii 4,000. Inni biraa ammoo rakabotii wal haa fakkaatuuf jedhee guddaa bitee jechuudha. Lama naa bitinaan jennaaniin ana ammoo zintii firma hiyyaan bitee fi rakabotii wal fakkaataan akka warqaammaa ta'an ta'eef inni ammoo kana waliin deemuuf waan ta'eef ammoo birrii 500 jechuudha. Inni ammoo inni biraa sufraa margaati. Sufraan margaallee kinoo kana jechuudha. Sufraan margaa kuni kayaa usannii miti. Inni kun baay'eetu jira. Inni illee birrii 1,000 jechuudha. Sufraan kuni. Inni biraa ammoo firaasha. Kinooti firaashiin akkuma isin argitan kana haala kanaan bareedee dhiyaatee jira jechuudha. Firaashiin akkuma isin beektan firaashiin tokkotti birrii 1,700. Firaashiin lama ammoo 3,400 jechuudha. Inni biraa tiraasidha. Tiraasiin birrii 2,200, tiraasiin 6 birrii 1,200. Inni biraa ammoo istoofii lafaati. Istoofii lafaa kinoo akkuma isin argitan kana asitti dhiyaatee jira jechuudha. Istoofii lafaa kinoo kana argattanii kinoo kana jechuudha. Gatiin isaa birrii 1,600 jechuudha. Istoofii lafaa gatiin isaa birrii 1,600. Inni biraa immoo meeshaa aadaati. Meeshaan aadaa akkana ta'ee dhiyaatee jira jechuudha. Meeshaa torba siinqee qabatee kanneen qabatee mooqaa fi akkasuma waan garaagaraa qabatee jechuudha. Meeshaan torba jechuudha. Meeshaan bitamee fi meeshaan torba
birrii 9,000 jechuudha. Inni biraa ammoo siinii bunaati. Siiniin bunaallee kilooti as bira jirti. Siiniin bunaallee kiloo ishii sana jechuudha. Siiniin bunaa maashaallah bareedudha. Rakabootii waan warqaamaa ta'eef tunillee warqaamaaf keessaa qabdi akkasitti jechuudha. Isii firee gimmaasha yoo ta'e birrii 1,700 darzanni ammoo 3,400 jechuudha. Darzanni bitee fi darzanni birrii 3,400 jechuudha. Inni biraa kasaambusaa irra yaasanillee kilooti as bira jira jechuudha. As bira jira barjaa macaa jechuudha. Kilootiin kana wajjin jechuudha. Innillee gatiin isaa birrii 500 jechuudha. Inni biraa cilfaa lama kilooti jechuudha. Cilfaa gotii fi lama shantama lamaan isaa ammoo birrii 300 jechuudha. Inni biraa ammoo maankaadha. Maankaan gimmaashii birrii 50 cilfaalleen gimmaashii birrii 50 jechuudha. Lamaan isaa walirra birrii 100. Inni biraa haxumaadha. Roottoodha. Roottoon kinoo as bira jira. Roottoon kun abbaa 400 fi 20 gatiin isaa birrii 1000. Abbaa 400 fi 20 gatiin isaa ammoo birrii 2,000 fi 600 jechuudha. Ka gabarii garaa keessaa qabu saniini. Inni biraa ammoo haxumaadha. Haxumaa kinoo kanaan jechuudha. Gatii fi kanaanii birrii 200 jechuudha. Akkuma isin argitan kana carqiin kun kinooti kun akkana jira jechuudha. Sun ammoo guyyaa takkatti osoo miicamee hiyyaa'a jechuudha. Argaatanii garaagarummaa inni qabu isiin isa warqaamaa sanii naafiti jettee ani garuu kanaan hojjechiiseef jechuudha. Argaatanii carqiin firaashii tokkochi birrii 1,000 jechuudha. Kan tiraasii ammoo 550 akkana fakkaata. Maashaallah baay'ee bareedaadha. Akkana fakkaata jechuudha. Maashaallah baay'ee bareeda jechuudha. Inni biraa ammoo carqii tiraasii isin himiira. Carqii biffee keessaa haala kanaan bareeddee isin dhiyaatee jirtu jechuudha. Akkuma barbaadanii fayyadamuu ni dandeettanii. Isin kun baay'ee bareedee jechuudha. Barbaadan soofaa garaagaraa irra libbifachuu dandeettanii. Barbaadan biffee keessa libbifachuu dandeettanii. Yoom akkana fayyadamtaniyyuu baay'ee tokko bareeddi jechuudha. Isin kuni ajajaan hojjetamti akkamitti fayyadamtanii. Firaashii irraa akkana yoo fayyadamtanillee hin bareeddi jechuudha. Fakkeessaanuu asimaatti daawwatan baay'ee bareeddi. Gatiin firee 20 jettee birrii 2,000 jechuudha. Kilooti firee 20 jettee fireen 20 birrii 2,000 jechuudha. Inni biraa ammoo sufraa lafaati. Sufraa lafaa kilooti asiin kan ammaachuun ta'u jechuudha. Isin ajajattee warqaamaadhaa kan isin argatan kana inni kun baay'ee guddaadhaallee as bira ka'afamu jechuudha. Hojjechiifamaa hin beektanii. Gatiin isaa ammoo birrii 1,700 jechuudha. Baay'ee guddaadha argatanii hin hodhisiifamaa. Akkana fakkaata jechuudha. Namoonni jechuu barbaadan ajajachuu hin dandeettan isin jedha. Gatiin isaa ammoo birrii 1,700 jechuudha. Akkana fakkaatee isin dhiyaatee jira innillee. Inni biraa ammoo shiroo ammoo as bira jira kilooti. Shiroo kiloo takkatti birrii 100 fi 60 jechuudha. As bira kilooti kiloon 2-4 barbaadde tokko abbaa manaa ofiitiif tokko ofiifi gatiin isaa ammoo birrii 640 jechuudha. Inni biraa eelee buddeenaati. Eelee buddeenaa isin barbaadanii jechuu dandeettanii isin kanaan ajajattu jechuudha. Eelee qoraaniif jechuudha. Akkana fakkaata jechuudha. Eelee qoraaniitiin jechuudha. Kan buleetiin ta'in ajajattee isin kan barbaadanii ajajachuu dandeettanii. Eeleen qoraaniillee yoo barbaadan birrii 2,000 fi 500 jechuudha. Eeleen qoraanii birrii 2,000 fi 500. Oyu mandajaa bunaati. Mandajaan bunaa kana fakkaatti jechuudha. Tinoo xiqqishuu isin argitan kana akkana jirti. Gatiin isii immoo birrii 600 jechuudha. Mandajaan bunaa tana. Inni biraa immoo masoobii buddeenaati. Masoobiin buddeenaa kana fakkaatti jechuudha. Isa kana kinooti akkuma isin argatan kana masoobii buddeenaati. Masoobiin buddeenaa kun gatiin isaa hin beektanii birrii 3,000. Masoobiin darajaa baay'ee qaba akkuma isin argitan kana kinooti. Isa kanaan jechuudha. Inni kunniin kinooti guddaallee miti kunni xiqqaa miti jiddu galeessa baay'ee bareedaadha jechuudha. Gatiin isii ammoo birrii 3,000 masoobiin buddeenaa tuni daanteelii isii wajjin qopheesseef jechuudha. Isiidha kinooti daanteeliin isiillee daanteeliillee birrii 400 jechuudha. Inni biraa immoo masoobii daabbooti. Masoobiin daabboo kuni baay'ee bareeddi. Dhugaa dubbachuuf masoobii kana kan maqara ofii bitee dhabee jennaaniin isiif dabarse jechuudha. Masoobiin kun baay'ee bareeda. Masoobiin daabboo kuni gatiin isaa birrii 2,000 fi 300 jechuudha.
akkana fakkaata baay'ee bareeda daantaliin isaallee akkasumatti jechuudha akkana fakkaata jechuudha baatiraa daabbooti baatiraan daabboo kinuutii ikoosaniidha ikoosanii namni hin beekne hin jiru ikoosaniidha jechuudha isa kana kinooti jechuudha ikoosaniidha garaan isaa keessillee kinoo kanuma ikoosaniidha jedha kinoo as biratti illee akkama isin beektan san jechuudha baatiraan isaallee garaa isaa keessaallee adiidha jechuudha kinoo kama argaa jirtan kana kinooti kama argaa jirtan kana jechuudha gatiin isaa birrii 13,000 jechuudha baatiraa daabboollee gatiin isaa birrii 13,000 inni biraa immoo daakuudha daakuu kinooti jechuudha daakuun as bira jirti daakuun kun 50dha jechuudha abbaa manaa ofiitiif qopheessite gatiin isaa birrii 4,400 jechuudha inni biraa daakuu haadha ofiitiif ammallee qopheessite as bira jirti kiiloo 25 birrii 2,300 jechuudha kinooti kiiloo 25 daakuun ammoo dastaadha jechuudha daakuu bareedduudha birrii 2,300 jechuudha daakuun kiiloo 25 inni biraa immoo maashina bunaati maashinni bunaallee kinooti abbaa giraamii dhibbaati jechuudha abbaa giraamii dhibbaa gatii isaa hin beektanii birrii 2,500 jechuudha abbaa giraamii dhibbaati jechuudha manaaf inni baay'ee gahaadha jechuudha abbaan giraamii dhibbaa baay'ee guyyaadha inni biraa immoo saanii nyaataati saanii nyaataa kinooti as bira jirti saanii nyaataa kun aynata baay'ee qaba jechuudha inni kun baay'ee furdaadha dhugaa dubbatuuf annin ka duraan ijoollee baay'ee dhaabite haganan furdatu yeroo san kun hin dhufne waan ta'eef mucattii ho'iitiif bitee ture haganan furdatuu fi yoo eda'uuf ammoo kanaafis sun baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha gatiin isaa darzana jechuudha darzanni 2,000 fi birrii 200 jechuudha darzana isaati darzanni ammoo birrii 2,200 jechuudha inni biraa ammoo makarajii bunaati makarajii bunaa abbaa litirii takkaa jechuudha makarajii bunaa abbaa litirii takkaa kinooti birrii 450 jechuudha birrii 450 inni biraa ammoo sukkaara kiiloodha sukkaara kiiloon birrii 130 jechuudha as biratti kiiloo 2 ofii fi kiiloo 2 abbaa manaatii fi kiiloo 2 haadhaaf qopheessite jechuudha sukkaarri in kinooti as bira sukkaarri kiiloon 3 jechuudha birrii 390 jechuudha inni biraa ammoo sufraa nyaataati sufraa nyaataa kun rakabootiillee of biraa qaba tun kinoo kan nyaataati kun dheeraadhallee kinooti akkuma isin argitan kana dheeraadhaaf umatii qaba jechuudha akkana fakkaata kun ammoo isuma ta'ee tarakabootii ishoo biraa qabdi jechuudha inni kun yeroo namni baay'een hin jirre maatiin baay'een hin jirre nama lamaafillee gahaadha jechuudha nyaatarra nyaachuuf nama lamaafu gahaadha jechuudha inni kun gatiin isaa birrii 2,200 jechuudha lamaan isaa walirratti buna jechuudha bunni kiiloon tokkochi 450 bunni ammoo as bira jira jechuudha kino buna warqaa buna bareedaadha jechuudha kiiloo 4 kiiloon 4 birrii 1,800 jechuudha inni biraa saanii gloobaaliidha saanii gloobaaliin saanii addiidhaan bitee jechuudha saaniin kun saayizii qaba jedhee himee jira isa kanaan bitee inni kun ammoo birrii 5,200 jechuudha inni biraa ammoo misira kiiloodha misirri kiiloon birrii 160 kiiloon 4 ammooyyuu 640 jechuudha makashkashaadha makashkashaalleen keessa jira jechuudha hin baafne inni illee birrii 80 jechuudha guddaadha inni biraa maxabashaa siraamikiiti maxabashaan siraamikii kana jechuudha kinooti maxabashaa siraamikii hin beektanii isa kana guddaadhaan jechuudha inni illee birrii 2,400 jechuudha maxabashaan siraamikii birrii 2,400 inni biraa maankaa fannooti maankaan fannoo kinoo kana jechuudha adii kanaanii ka isii bitee fi maankaan fannoo isa kanaan jechuudha akkuma isin argartan kana waa hundaa biraa qaba jechuudha shan jechuudha guutuunuyyuu billaalleen firee jaha albeeleen firee jaha shukkaallee wanti hundinuu firee jaha jechuudha as keessa duudeera argartanii akkuma isin argartan kinoo akkuma asirra fotoo irra jiru kana jechuudha bifti isaallee kanuma wanti guutuun isaallee fotoo irra argartan kana gatiin isaa birrii 2,200 jechuudha gatiin isaa birrii 2,200 inni biraa ammoo soolariin kun kan baay'eetu jira jechuudha inni kun ammoo ka ampuulii 4ti akkasuma ammoo
kan reediyooti jechuudha. Kinooti as bira jira kan reediyooti. Soolarillee lama ofirraa qaba kinoo lama jechuudha. Akkuma isin argitan kana chaarjeriillee guutuun isaa ampuuliin arfanuyyuu garagara qabdi. Akkuma isin argitan kana gatiin isaa birrii 5,000 jechuudha. Abba 10 jechuudha. Waatiin isaa eessa bira jiru? Kinoo as bira jechuudha. Waatiin isaa 10 jechuudha. As birattillee kinoo waatiin isaa 10, as birattillee waatiin isaa 10 jechuudha. Abbaa waatii 10ti. Gatiin isaa birrii 5,000 jechuudha. Inni biraa ammoo ka buddeena muraa keessa kaayanii kinoo kana jechuudha. Ka buddeena muraa kanaan biteef jechuudha. Akkuma kiyyaa kanaan bitee fi maayirra waan inni kana dhufeef jecha kanaan bitee fi inni ammoo birrii 2. Inni biraa ammoo soolariidha. Soolariin kun kan baay'eetu jira jechuudha. Inni kun ammoo ka ampuulii 4ti. Akkasuma ammoo kan reediyooti jechuudha. Kinooti as bira jira kan reediyooti. Soolarillee lama ofirraa qaba kinoo lama jechuudha. Akkuma isin argitan kana chaarjeriillee guutuun isaa ampuuliin arfanuyyuu garagara qabdi. Akkuma isin argitan kana gatiin isaa birrii 5,000 jechuudha. Waatiin isaa 10 jechuudha. As birattillee kinoo waatiin isaa 10, as birattillee waatiin isaa 10 jechuudha. Abbaa waatii 10ti. Gatiin isaa birrii 5,000 jechuudha. Inni biraa ammoo ka buddeena muraa keessa kaayanii kanaan biteef jechuudha. Akkuma kiyyaa kanaan bitee fi maayirra waan inni kana dhufeef jecha kanaan bitee fi inni ammoo birrii 200 fi birrii 80 jechuudha. Inni biraa eelee piizaati. Eeleen piizaallee kinoo isa kana kinooti eeleen piizaa kana jechuudha. As biratti abbaa 42tu jira. Abbaa lakkoofsa qaba jechuudha. Lakkoofsa 42tu jira. 30 wayitu jira. 32 illee jira. Akkasuma 43 illee jira jechuudha. Kana caalullee hin jira. Baay'inni isaa lakkoofsi isaa tokko miti. Gatii isaa yoo laaltanii gatiin isaa fi lakkoofsi isaallee garagara jechuudha. Akkuma isin beektanii keessaa baasee isin mul'isa. Kinoo kanaan jechuudha. Maqaan isaallee qaba. Kun ammoo kan bitee kuni jimpaasidha jechuudha. Maqaalleen akkuma garagara ta'e gatiilleen garagara. Akkasuma ammoo lakkoofsi illee garagara yoo ta'e akkasuma lakkoofsi isaallee garagara yoo ta'e akkasuma ammoo gatiin isaallee garagara jechuudha. Akkuma isin argitan kana gatiin isaallee akkasuma garagara. Kun ammoo kurree isaa jechuudha. Kinooti. Kun ammoo isarratti hidhamu. Akkuma isin argitan kana lakkoofsi isaallee akkuma garagara jechuudha. Argatanii kinooti. Gatiin isaa kun ammoo asitti kinoo boota gamada isaa qaba jechuudha. Gamanni isaa kinooti as bira jira. Argatanii gamanni isaa kinooti kana jechuudha. Akkuma footoo irraa argatan kana jechuudha. Wanti guutuun isaatu yoo itti hidhame akkuma footoo irraa kana jira jechuudha. Lakkoofsi isaa ammoo 42 jechuudha. Gatiin isaa birrii 4,000 fi 500 jechuudha. Inni biraa burcuqqoo wayiniidha. Burcuqqoo wayiniin kinoo as keessa jira jechuudha. Burcuqqoo wayiniin baay'ee bareeda jechuudha. Kinoo kana jechuudha. Akkuma isin argitan kana akkuma asirra jiru kana jira jechuudha. Kinoo ka boombaa qabuun jechuudha. Burcuqqoo wayiniin ka boombaa qabuuni akkuma asirra jiru kana jira. Ka isin ergitee baradoodha. Angaruu kanaan biteef jechuudha. Maashaallah baay'ee bareeda. Burcuqqoon isaa kunillee haaphii osoo hin taane baay'ee yabbuudha jechuudha. Baay'ee ka ofiin akkasitti sanatti qusanii ni miti. Maashaallah akkana jira. Akkuma asirra jiru kana jira jechuudha. Burcuqqoo jahuuf biraa qaba jechuudha. Burcuqqoo wayinii kuni keessaa baasee illee isin mul'isuu danda'a jechuudha. Garuu walitti alafamee hin jiru jechuudha. Ka boombaa irra hidhamee hin jiru. Booda irra hidhama jechuudha. Kinooti kurreen isaati. Kinoo akkana jira jechuudha. Kun ammoo asiin irratti hidhama jechuudha. Gatiin isaa kinooti argatanii birrii 4,000 fi 700 jechuudha. Waan achi irratti laxxafamee jiru. Gatiin isaa birrii 4,000 fi 700 jechuudha. Boombaan isaa asiin irratti hidhamee hin jiru. Ganaa irratti kinoo kun boombaan isaa irra hidhamee hin jiru jechuudha. Irratti hin hidhamne akkana fakkaata jechuudha. Kinooti inni akkana jira. As keessa immoo burcuqqoo isaatu jira jechuudha. Burcuqqoon isaa kinooti. Akkuma isin argitan kinooti baay'ee dheertuudha jechuudha. Burcuqqoon isaa kinoo kana yabbuudha isiniin jedhee isin himee ture. Akkasuma yabbuudha jechuudha. Haaphiin tokkiin illee hin jira. Kuni garuu saniin miti isin ergiteerraa adda jechuudha. Maashaallah baay'ee yabbuudhaallee akkasuma immoo bareedduudhaallee firee jaha qabatti jechuudha. Kinooti jechuudha. Baradoon sun ammoo tanaan dura dhufte jechuudha. Kun ammoo maayirra waan dhuftee fi gatii isiillee achuma akkuma argitan san birrii 4,000 fi 700 jechuudha. Maashaallah kun ammoo waan akka qallaaleetti daa'imman illee cabsituu miti yabbuudhaallee jechuudha argatanii. Sun ammoo walumattuu yoo buutee haphiin takkiin hin cabdi. Tun ammoo akkasii miti yabbuudhaallee jechuudha. Akkana fakkaata. Boombaan isaallee akkana fakkaata. Gatiin isaallee akkuma isin himesanii. Firmuuzii warqammaadha. Firmuuzii warqammaallee akkuma isin argitan kana firmuuzii
Dubaayii jechuudha kan hin haqanne firmuuzii babbareedaa jechuudha akkuma argartan kana firmuuzii ajaa'ibaati firmuuzii lama akkuma isin argartan kana jechuudha kinooyitii akkana fakkaata gatiin isaallee akkasuma baay'ee guddiidha jechuudha firmuuzii kana namni biraa nu bitu yoo jettan bituu hin danda'u maaliif kanayyuu akka qallaalitti hin argine hin argamu jechuudha firmuuziin kun hin argamu haati kana sadi fidde yoo daddaftanii ammaan kanatti fudhattan anatuyyuu ajajaan fichisiisa jechuudha Addis Ababaadhaa fidde sadi fidde tokko an isiidhaaf biraa fuudhee jira lama hafee jira namoonni fudhachuu barbaadan ammoo fudhatanii malee booda irratti hin argu jechuudha qarayyuu hin dhabe 15 jechuudha firmuuziin kun kuuwwan hin jira ka jidduun isaa aynata biraa qabu sunniin hin jira kun ammoo hin jiru jechuudha firmuuziin kun galgalootti naayixan bishaan tanfaa ganamallee yoo kaatan akkasuma jechuudha akkasuma ture jechuudha bishaan tanfaan sun akkasuma keessa ture jechuudha ganamallee keessa naayixan isuma jechuudha gatiin isaa immoo birrii 7,000 jechuudha lamaan isaa 7,000 akkana fakkaata lamaan isaa birrii 7,000 jechuudha inni biraa immoo ruuza kiiloo 25 naabitiin aan jette ruuzni illee kinooti kiiloo 25 biteefii jira jechuudha akkuma isin argitan kana ruuza kiiloo 25 biteefii jira gatiin isaallee ruuzni kiiloon 25 lamaa fi 400 jechuudha ammoo zayitiidha zayitiin ammoo akkuma isin argartan kana zayitii sadi barbaadde jechuudha sadi bitee fi zayitiin sadi takkatti birrii 1,000 jechuudha zayitiin sadi birrii 1,000 jechuudha meeshaan keenyaarraa akkana fakkaata biffeen ammoo akkana fakkaata jechuudha meetiriin isaa akkana qumatiin isaa jechuudha meetira tokkoo fi 80 jechuudha gubbarraa isaa ammoo gadi meetira 200 fi 30 jechuudha garaa isaa keessa jechuudha inni kun naa guddatu jette asirra akkan as dheerinni isaa jechuudha bal'inni isaa akkan asii 50 jechuudha biffee baay'ee guddaadha kan sibiilli isaa akkanatti jechuudha yeroo barrii kan irraa baasuu barbaadan illee akka duraa sanii miti irumaa baas jechuudha amma yoo feenu kan irraa baasne kaane yoo achi kennillee ittiin deebisnu jechuudha uummata akka waan nama dhibuu miti jechuudha inni kun akka duraa sanii miti jechuudha mastaawotiin isaa akkuma argitan kana qaamni isaa mastaawoti maan ka hojjetame jechuudha jala isaa irratti bakkooniin xiqqoo naa hojjetamu jettee dura masaabaa jettee ergasii bakkooniin jettee bakkooniin kun irratti hojjetame jechuudha argaartanii bakkoonni isaa kunillee kana dhibuu miti qulfii uummata akka iyyuu isatti barbaachisu ofumaan ka galee bahu jechuudha akkuma isin argitan kana bakkoonni sadi jechuudha jara isaa keessa akka hojjetameefi kino akkuma argitan kana bakkoonni sadiif hojjetamee fi jira jalli isaa aynata kana dibamee adiidha jechuudha ka hojjechiifattee fidhuma isiitiin jechuudha dalgi isaallee mastaawotiidha jechuudha akkuma isin argartan kana dalgi isaa irratti illee mastaawotiidha jechuudha argaa jirtanii cinaan isaa dalgi isaallee jechuudha dalgi isaa kun dalgi lamaan illee kino akkuma isin argitan kana mastaawotii kana jechuudha kino dalgi isaa kunillee mastaawotii kana jechuudha akkuma jirutti guutummaan guututti mastaawotiin qaamni isaa guutuun mastaawotiidha jalatti bicha baakoonii xiqqoo wayiiti jechuudha kan itti gale jala isaa qofa irratti baakoonii xiqqoo wayii bicha itti gale jechuudha maashaallah rabbi nagaan isii itti galchucha jala isaa kana qofatti baakooniin xiqqishuun kun qofa itti gale jechuudha argartanii jala isaa qofa irratti baakooniin xiqqoon kun gale jechuudha maashaallah baay'ee bareedduudha meetira 200 180 jechuudha baay'ee guddaadha jechuudha meetira 180 jechuun baay'ee guddaadha baay'ee guddaadha jechuudha akkuma isin argitan kana garaan isaa keessa ammoo madaddaraadha jechuudha kinu madaddaraa kanneen jechuudha madaddaraa kanneen irratti ammoo kagalu kinootii mastaawotiin as biratti kaayamee jira jechuudha mastaawotiin as bira kaayamee jira jechuudha gatiin isaallee maashaallah jiddu galeessaa akkuma 30 bichaadha jechuudha haala kana fakkaatuun hojjechiifachuu dandeettanii namoonni jaalatan keessaan na dubbisaa isin jedha gatiin isaallee akkas jechuudha maashaallah baay'ee tokko bareeda hedduu tokko jaaladhee jiraanii isinillee yoo jaalatan keessaan na dubbisuu hin irraanfatinaa isiniin jedha meeshaan keenya har'aa akkana fakkaata maashaallah akka jaalatan abdii guddaa qabaa jaalatan taanaan keessaan na dubbisuu hin irraanfatinaa isiniin jedha lakkoofsi bilbilaa kiyyaa duwwaa 972 duwwaa 25 irratti heloo jettan argachuu dandeettan gamanumaanii wanta isinitti himu dagadhee daabboolee qabdi daabboo abbaa manaatii fi haadha ofiitiif qopheessite qabdi jechuudha daabboon sun abbaa 332 daabboo kan kee baay'ee jaaladheera baay'ee natti toleera baay'ee na hawwisiisee jira hawwaa ture hojjechiisii maatii kiyyaanaa fidii naan jettee obboleettiin teennaa nageellee arsii irratti ishii jedhee fi isallee hojjechiisee fi jira daabboo achumaan fuudhee deemaa hin fuunee kaleessa ajajee achumaan fuudhee deemaa meeshaan kun har'uma fe'amaa jira waan ta'eef nageellee arsii asumaa dhihoodha sababa saniif jechaati roobni illee dhufee jira waan ta'eef viidiyoo baay'ee sin jarjarsee dhiifama guddaan irraa ta'a isiniin jedha akkana fakkaata ajajadhaa isiniin jedha
obboleeyyan kiyya warroon ammoo meeshaan keessan ajajni isin hin baaneef obsaan eeggadha dhiifama guddaan irraa ta'aa jira warroon ammoo maatii keessaniif sapiraayizii qabdanillee sapiraayizii na biraa qabdanillee meeshaan keessan hojjetamee jira adadumaan jaluma jalaayina eegaa isinin jira akkana fakkaata hedduu galatoomaa ulfaadhaa isinin jira gatiin isaa akkuma 30 hojjechiifadhaa isinin jira biffee kanallee